kun raadiyoo sagalee oromooti. Raadiyoon sagalee oromoo torbanitti guyyaa sadii wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a torbaa hamma torbaa walakkaatti kan isiniif darbu tamsaasni dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloo herzii 17850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee oromooti. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun qophii keenyaa majjii 21 bara 2015ti. Har'a tibbanaa fi mala jireenyaa qabna. Tibbanaan dhimma guyyaa waraana bilisummaa Oromoo irratti qophii xiyyeeffatee qabatee isin eegaa jira. Mala jireenyaa keessatti immoo dhimma lakkoofsa uummataa irratti marii godhametu isiniif dhiyaata. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Kan inni isin keessummeessu Ayyaantu Dameeti. Amma oduudhaaf gara dhaabasaa ol jiraattan isin dabarsa. Akka moltan dhaggeeffattoota keenyaa oduu isaati kanaaf qabnu sin dhageessisaa an oduu kan sin dhageessisu dhaabasaa waaq jiraate. Waldaan hawaasa Oromoo Awustiraaliyaa dhiyaa haga gaaffiin mirga uummata Oromoo deebii qajeelaa argatutti jila mootummaa Itoophiyaa kamiyyuu waliin marii fi wal geetti akka hin teenne beeksise. Waldichi ibsaarra baaseen akka ibsetti embaasii Itoophiyaa Kaanberaa Awustiraaliyaarraa wal geetti jila ittaanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatiin durfamurratti akka argamaniif afeerraan godhamee fi ture. Haa ta'uti waldichi marii hawaasa waliin godhee yeroo uummati Oromoo biyya isaa keessatti ajjeefamaaf saamamaa jiru kanatti mootummaa mirga uummataa sarbee waliin taa'uun abadan kan hin danda'amne ta'uu sagalee tokkoon walii galaniiru. Waldichi ibsasaa fuula afur qabu keessatti akka tarreessetti mootummaan Itoophiyaa yeroo kamiyyuu caalaa uummata Oromoo lafa isaarraa buqqisaa jira. Barattoota gaaffii mirgaa gaafatan gara laafina tokko malee ajjeesaa jira. Mootummaa akkanaa waliin walgeetti taa'uun gonkumaa akka hin danda'amne kan ibse waldichi. Dhaamsa miidiyaaf tamsaase keessatti miseensoti isaa gamtaanis ta'e dhuunfaan walgeetti mootummaan Itoophiyaa waamurratti akka hin hirmaanne hubachiisee jira. Akka waldichi jedhutti mootummaa Itoophiyaa waliinis ta'e jila mootummichaa waliin mariin kan taa'amu gaafa hireen murteeffannaa uummataa kabajamedha. Gaafa mirgi pireesii dhugaa kabajamedha. Gaafa nagaaf tasgabbiin akka dhufuuf afaaniin qofaa otoo hin taane hojiidhaan mootummichi mirkaneessedha. Xalaan embaasii Itoophiyaa Kaanberaa irraa gara waldichaatti ergame akka ibsutti kaayyoo walgeettichaa waan sadii irratti kan xiyyeeffate. Kunis haala siyaasaa biyyattii irratti marii godhu, dhimma misooma manneen diyaasporaa irratti odeessa kennuu fi haala guyyaa diyaasporaa addunyaa Oromiyaa irratti marii gaggeessuudha. Mariin kun amajjii 24 hoteela mootummaan Itoophiyaa qopheesse keessatti akka gaggeeffamu xalayichi ibse bakkii fi sa'aatii isaa garuu ifan godhin jira. Ihaadik paartiilee mormitootaa addaan qoqooduu fi walitti buusuu irratti hojjechaa akka jiru saaxilame. Maddi keenya akka saaxiletti adda waa'een yeroo ammaa kanatti sagantaa baafate keessaa tokko laafinaaf qaawwaa mormitootaa babal'isuun akka isaan uummata biratti jibbaman taasisuu irratti hojjechaa jira. Sagantaa kana milkeessuuf adda durummaan raadiyoon faanaa kan ramadame yoo ta'u hojii hojjetamus miseensota paartiilee horiin sossobuu fi kanneen dhoksaan mormitoota keessatti miseensomanii turanitti fayyadamuun paartiilee keessatti jeequmsa akka ka'u gochuudha. Sana booda odeeffannoo argame irratti hundaa'uun raadiyoon faanaa dhimma isaa afarsuu irratti akka hojjetu himameera. Odeessa kanarratti xiyyeeffachuunis gabaasaaf olola bal'aa hojjechuun akka uummati paartiilee kunneen irraa abdii dhabu taasisuu irratti hojjetamaa jira jedha odeessi nu ga'e. Yeroo ammaa kanas paartii aandinnat jedhamu gidduutti akka waldhabbiin uumamu tolfamuun karaa raadiyoo faanaa ololli bal'aan taasifamaa akka jiru kan ibse odeessi kun sadarkaa lammaffaa irratti immoo paartii madira gidduutti shirri hojjetamaa akka jiru maddi keenya dabalee ibseera. Ministeerri Fayyaa Maalii biyyattiin vaayirasii Ebolaa irraa bilisa ta'uu beeksise. BBC'n akka gabaasetti Maalii keessatti namni dhukkubichaan guyyoota 42 asitti qabame hin jiru. Dhukkubsataan vaayirasichaan qabame inni dhumaa yaalame kan fayyuun gara hawaasaatti makame jalqaba muddee keessa ture. Akka gabaasonni si'anaa ba'aa jiran mul'isanitti biyyoota Afrikaa lixaa sadan weerara vaayirasichaan miidhaman keessatti lakkoofsi namoota Ebolaan qabamanii jiranii hir'achaa jira. Seraaliyooniif Giinitti erga agayya darbeeti kan galmaa'e akka hin jirre kan ibse odeessi kun Laabeeraatti immoo torbaan darbe guyyoota 2 namni qabamee tokkoyyuu hin jiru jedheera. Namoonni Ebolaan lubbuun isaanii galaafate walumaa galatti 18,429 akka ga'e beekameera. Kan vaayirasichaan qabame immoo gara 21,296 akka ga'u gabaasi kun addeesseera. Maalitti Ebolaan kan argame onkoloolessa keessa ture Giinitti immoo daa'ima waggaa 2 vaayirasichaan qabame kan ajjeese yeruma sana keessa ture.
akka sagantaa fayyaa addunyaatti ebolaan bilisa ta'uuf baruuf guyyaa 21 eeguun barbaachisaadha. Biyyoonni immoo ebolaarraa bilisa ta'uudhaaf mirkaneessuuf dachaasa guyyoota 42 eeguun dirqama isaaniiti. Akka kanaan maaliin yeroo ammaa guyyoota 42 asitti nama dhukkuba kanaan qabame waan hin qabneef akka bilisa taatetti lakkaa'ama jedha gabaasti BBC. Oduun isaatii kanaaf qabnus kanuma qophii keenyaaf waliin nagaannu tura. Qophii tibbanaa. Jirra jirtu dhaggeeffattoota keenya akkam ooltanii qophii tibbanaa har'aaf jenne qabannee dhiyaanneerra. Qophiin keenya har'aa kan inni xiyyeeffatu baatii kana guutuu kan kabajamaa jiru waa'ee kabaja guyyaa wabooti. Guyyaa waboo dhiyeenya kana biyya Jarmanii magaalaa Firaankfurtitti hawaasa Oromoo bal'aa biratti bifa ho'aadhaan kabajamee oole. Ayyaana kanarratti kan argamanii haasaa godhan adda bilisummaa Oromoo bakka bu'uudhaan miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo fi itti gaafatamaa damee dippiloomaasii katan Dr. Shuggut Galataati. Haasaa isaan godhan keessaa kan fudhanne gartokkoon isaa jechuudha. Ayyaanni sun faaruu alaabaa Oromootiin eegalee akkuma duudhaa Oromootti eebba manguddootiin baname. Eebba manguddootiin booda Dr. Shuggut haasaa godhani. Qulqullina dhabuu waraabbii sagalee waltajjiirraaf dhiifama isin gaafanna dursine. Mootummaan EPRDF har'allee adda
maalummaa Oromoo hin jiru waraana hin qabu jettu gaafa rakkattummoo jira. Maaliif jiraachuu danda'e waraanni kun gaaffii Oromootu qabatee jira waraanni. Oromoodhaafi falmaa jira. Haqarratti dhaabatee hundaa'ee waan ijaarameefidha. Miidhaan amma fedhellee isarratti ta'u baduu hin dandeenye. Haqatu hin badduufi. Guyyaan nuti yaadannu guyyaa kana jechaadha. Guyyaa nuti qindoofnee akka sabaatti ijaaramnee kan humnaan cabne deebisnee humnaan ofirraa kaasne jennee guyyaa nuti itti falmannu ta'uusaati yaadanna. Inni gara biraa kan nuti yaadannu firiin qabsoo bilisummaa Oromoo hanga har'aatti galmoofte argamte kun hundi bu'aa waraana kanaa ta'u sammuu keenya keessa naanna'uutu sirrii. Oromiyaa jettanii daangaan siin har'a argitanii hin jirtu waboo duraan. Afaan har'a nuti itti afaan Oromoo taanee waliin irratti dubbannu nama meeqa ta'u faansaa dubbachuu qaama. Eenyummaa keenya aadaa keenya sarbamee dhumee wallaalu geenye deebi'ee iddoo tokko irra geenye jiru. Iddoo geenye jiru kanarraa maal barbaanna? Attamittiin iddoo barbaannu sana geenyaan gaaffii gara biraa. Guyyaa kana itti yaadannudha jecha. Guyyaan kun guyyaa waboon shororkeessi ta'uudha. Baanditiidha. Reebaliidha. Jedhan lakkii guyyaa waraanni kun waraana uummata isaaf dhaabbate, waraana haqaaf dhaabbate, waraana uummanni isaaf biyyisaa qabeenyaa gahaa utunni qabu hidda cuunfee firii mukaa hudhaa nyaatee jiraatudha. Mirga cabee deebisuudhaaf waraana falmudha. Guyyaatti nuti jennee kallattiidhaan qaanii tokko malee addunyaatti ta'utu sababa. Guyyaan laallattummaadhaan abdii kutuurraa beekaas wallaalaas haa ta'an unu keessaa Oromoo keessaa waboo nagaatti deebisna. Dhibeen Oromoo dhumatee jira. Oromoon rakkoo qabu. Karaa nagaa biyya keessa jiraachuu dandeenya warra jedhan guyyaa nuti dhaabbaatuuf ilaala. Waboon nagaa jibbeetiin dirree seenee miti. Har'allee nagaatiin deemuu didee hawwii gara biraa qabaatee miti. Roorroo uummata keenyaatu itti hammaatee jira. Guyyaa nuti dabaa keenyallee gorfannu, jallataa keenyallee gorfannu jecha. Waliigala guyyaa waboo irratti amma kanaa yoo jedhee carraa wal argannee dhahaatiin kananii waa jechuu barbaadu. Haala yeroo irratti ammoo bal'inaan ittiin seenu haala yeroo jennee yoo seenne haala qabatamaa Oromoo fi Oromiyaan keessa jiru kanas hedduu isaanii beektu. Isuma sana deebiinsi ni yaadachiisa. Har'a Oromoo fi Oromiyaan akkuma dursan turre naftanyaatu lafarraa fudhatee deebisee qochisiifata. Oromoodhaan farkatti qabata. Lafti keenya irraa galaana gamarraa nutti dhufanii Oromoota qeessaarraa buqqaasanii lafasaa tola jechuu danda'ama. Birrii Itoophiyaa 3 kaarimeetirii 1 tola fudhatanii ittiin oomishataa jiru. Inni qeessaarraa buqqee deebi'ee lafa sanarsaan irratti hojjetaa ta'ellee qaxarame hojjechuudhaaf hireensaa baay'ee xiqqaadha. Lageen keenya, haroowwan keenya oomishaa investorootaatiin summaayanii summiin kun immoo deebi'ee uummata keenya kan taane gochaa dhalaa keenya dhala dhorkaa isa kan dhukkuba kaanseriitti baay'isaa haala akkasii keessa jira. Karaa biraa uummanni keenya gaaffii mirgaa gaaffii karaa nagaa qawweetii baaqatee tun ta'in goolii tokkoon sun ta'in akka inni waa takkitti waliin mari'anne akka inni waa takkitti walitti adeemee wal tumsee waan hin goone. Sirnichi sirna goota garee ganda jedhanii maatii maatii irratti ijaaranii guyyaa itti haadha manaaf abbaa manaa obbolaawwan naannoon ollaan
walbasaatudha. Namni hafuura baafachuuf yeroo sodaa hamaa keessa jirudha. Waan tokkummaa daangaa walitti kala'ee Oromiyaan jirtu dhabamsiisuuf jecha maaster pilaanii bahee ijoolleen irratti dhiigani, namni baay'een irratti dhiige kaharaatti waan isin ittiin hin qabu. Waliigala mootummaa itti karoorfatee xiyyeeffatee Oromoo irratti hojjetu ta'uudha. Haala kanarraan kan ka'e immoo uummanni Oromoo rakkina daangaa hin qabne keessa kan jiru kan namni hubachuu danda'u. Isa kana tole hayyee jedhee fudhatee immoo maal inni karaa Oromoo maal fakkaataa isa jedhu bakka lamatti qoodeetanii sinii waa jechuu yaala. Uummanni Oromoo akka uummataatti bara yoomii irrayyuu caalaa bara fincilaa barattoonni godhan kana keessatti toora humni isaa danda'eetiin keessatti qooda fudhatee golli Oromiyaa bakka innitti hayyee tole nuu ta'e jedhe tokkollee hin jiru bakka hundatti kadiddaatti argisii jala jecha. Waliigala carraa argate maraatiin uummanni keenya diddaa yeroo itti afaan tokkoon dhageessisuu danda'een jedhe dogoggoramiti. Diddaan kun akka hawaasaatti yoo ilaalle bara 2014 kana keessa biyya ambaa keessatti yeroo gamtaan hawaasni Oromoo galagalee uf ilaalee birmannoosa sanaaf godheedha jechuu ni dandeenya. Dhaggeeffattoota keenyaa qophii keenyaa irraa kanumaan xumurreerra. Torbee dhimma biraa qabannee walitti deebina. Agarsiistuu nagaatti. An Dassuu Duulaati. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Dhaggeeffadhaa hirmaadha. Akka moltan dhaggeeffattoota keenya kun torbaanitti al tokko kan isiniif dhiyaatu qophii mala jireenyaati. Qophii keenya mala jireenyaa irraa keessatti dhimma lakkoofsa uummataa waan jedhu irratti haasofna. Kan waliin irratti haasofnu obbo Aliyyii Galatooti. Obbo Aliyyii baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Lakkoofsa uummataa kun yeroo adda addaa hin dhageenye naa lakkoofsa uummataa akkasi jedhamu waan akkasii haasa'amu. Oromoon immoo amma dur ilmoo meeqa qabdaati meeqa hoo jedhan nama fa'aan lakkaa'u aadaa isaa keessatti kun hin jiru. Maal waan kana akkamitti wal simata? Addunyaan maal lakkaa'a? Oromoon maaliif nama lakkaa'uu dhiise laata? Aadaa Oromoo keessatti yeroo an beekutti anamma gara yeroo baay'ee biyya alaa kanatti dabarse waan biyya alaa jiru irra haasa'uu danda'a. Hagatti sanuu ilma jaarsaa waan ta'eef waan Oromoo kana hagoo irraa baradhe malee. Hiree amma biyya keessa deemee waa Oromoo baradhu kana waan qabneef waa Oromoo akkana jedheeti waa amma Oromoon ijoollee malaakamu garuu yeroo an beeku sanitti sisteemni gosaas maal godhaa yeroo ati dhalatturraa laakkoofsa akkuma kunoo sisteema kunoo sooshaal sekuuritii biyya faranjii jedhan kana laakkaayanii sisteemni si beeka jechuu yeroo dhalatte ilmee baluu akkasii warri akkasii. Aniiti achi keessa jirta jechuudha. Achi keessatti waan sii godhanillee sii godhanii yoo waa balleessitallee achi keessatti adabanii laakkoofsi namaan beekaa gosaan si beekanii warraan si beekanii warri keelaafaa ta'ee jabaa ta'ee mishaa ta'ee hattuu ta'ee salaabii ta'ee akkasitti kaayanii si laakkaanii si to'atani. Namnillee wal sodaataa wal kabajaa wal amanaa. Sisteemni waan jiru jechuudha. Aadaa warraa adii keessattoo lakkoofsi kun maal fakkaata? Ka faranjii kun ammoo hedduun isaa waan amma faranjii yeroo baay'ee deetoo berdifa namaan jetti nama laakkoofsaan haga danda'anii laakkaatani. Isaanii reefuu isaanii bare adda akka Oromootii yoo laalte isaanii nama gurraachaa dhiyooma tana nama edaanii laakkaa'uu jalqabanii dubartiyyuu dhiyooma tana nama edaaniiti laakkaa'uu jalqabanii keessattuu biyya nu keessa jirru kana yoo fudhatte umrii amma. Dikkooma nu dura jechuun yeroo nu dhalanne dura jalqaban jechuun nama gurraachaaf dubartii laakkaa'u. So laakkoofsi kunuu eentu namaa miti eennufaatu laakkaa'amuu qaba eentu laakkaa'amuu hin qabne kanammoo inni nu rakkoo danda'e qaba. Haa ta'u
bara amma namni ni resource amma ishun guddane haga qabeenni dibbate qalbiin nama tunille waa hedduu hawwuu jalqabde namni waa hedduu kiyya jechuu haga jalqabe kana lakkoofsini baa'eetti jabaate maaliif lafa guddaa qabaachuu feeta waa adda addaa qabaachuu namni dur abdiin jiraata amma laman as dhiyoote kana ammoo sodaa itti baa'ete namni yeroo sodaa itti baa'etu waa hedduu horachuu fedha qabeenna hedduu horachuu fedha waa adda addaa hedduu horachuu fedha kanarraa akka ka'e nama laakkaaniiti tartiiba yeroo dhaloota isaatiin maali isaatiin akkasi ka'a maaliif amma lakkoofsi biyya faranjii kuni takka qabeenyatti hidhaa qaba. Maal jechuudha asirratti qabeenya irratti hidhaa qaba jechuun? Qabeenya hidhaa qaba yeroo isin yeroo iskuula seentu jira yeroo hojjaatti qabattu jira yeroo ati ritaayirii taate yookaan immoo hojiirraa dhaabsiftu jira kanneen maraa achi keessa lalani fayyaan kan ka'e umritti hidhaa qaba yeroo amma si tajaajila waa hedduu hidhaa qaba gabaabamatti amma wanti laakkoofsaa kun baay'ee laakkaamaa deemaara jechuun nama callaa miti kan laakkaamaa wanti martuu amma akka laakkaamuu danda'amutti deemaara garuu laakkoofsi namaa kun dafee baay'ee da'aara akka malee dafee da'aara yeroo amma si olii haasawu kana sekendii haga wayiitiin nama gara 10-20 akkasitti eda'a jechuudha sa'a ammaa sanaatitti ummanni addunyaa kanarra jiru nama biileena 7 miileena 288 642 hafi nama gara 47 addunyaa kanarra jiraa jechuudha. Sekendiin namni dhalatu illee itti dhama sekendiin namni du'u illee itti wanna jira jechuudha. Nama biileena 7 fi miileena 288 kana eenyu fa'a kan waan kana wanna jedhu jettee ilaalu amma dimoogiraafii illee si gargaara jechuudha amma fakkeenyaaf eenyu fa'atu nama hedduu qaba namoonni hedduu warri qabu ammoo humna akkamii qaban waan jedhu illee si hima jechuudha wanti adda addaa waan sanniin keessa deemu. Yoo amma addunyaan tun eenyu fa'aan qabamtee itti hojjette namni cinaani olmoosti cinaa jechuun dandeetta chaayina maafindii jechuudha. Amma fakkeenyaaf tokkoffaan chaayina nama biileena 1 miileena 398 310 fi nama 1838 qabdi jechuudha chaayinaan. Hindiin ammoo lammaffaa biileena 1 miileena 275849 fi nama 156 qabdi yeroo ammaa. Iskiriinii irraa si dubbisaara jechuudha. Ida'aatuma jira namni yeroo amma si dubbadhu kanallee. Sadaffaan addunyaa kanarra lakkoofsa namaatiin kan beekamtu United States yookiin ammoo namni keenya Ameerikaa jedha. Ameerikaan tun biyya hedduu. Garuu United States warri amma Obamaan bulchu jechuun isaani biileena hangaani miileena 1,379,979 nama 1,987 jechuudha. Arfaffaan Indoneesiyaa nama 1,254 miileena 254,449 jechuudha. So akkasiin gaddeema shanaffaan Biraaziilii, jahaffaan Paakistaanii, torbaffaan Naajeeriyaa, saddeetaffaan Baangiladeeshii, sagalaffaan Raashiyaa, 10ffaan Jaappaanii, 11ffaan Meeksikoo, 12ffaan Filippiinsi, 13ffaan Itoophiyaa jedhani. Itoophiyaan miileena 97 nama 1,875 qabdii jedhani. So garamaa nama miileena 100 deemaatti jechuudha. Waggaa as deemu kana waggaa 7-10 kana keessatti mana 10 seentii jedhani lakkoofsaan. Yooma waan biraatiin illee laaftee baay'ee jabaattee deemaatti jechuudha karaa lakkoofsa namaa kanaatiin. Ummata baay'eetu jiraa jechuudha addunyaa kanarratti. Yoo amma namoonni kunniin maali amananii amma waan tokko mataa namaa surri namaa kana qabatee ka deemu tokko waan namni amanu. Addunyaa kanarratti namni amantii yoo ilaaltu nama biileena 7 amana keessaa namni biileena 2 miileena 178 fi 180 ka ta'u kiristaana jechuudha. Achi keessaa pirsentii 31 jechuudha. Addunyaa kana keessaa pirsentii 31 nama kiristaana jechuudha. Achi keessaa pirsentii 50 kaatolikii, 37 pirotestaantii, 12 ortodoksii, pirsentii 1 immoo warra biraatii jechuudha. Isa aanee
biileenni tokkoof miiliyoona 598 musliimaa jechuun pirsentii 23 ummanni addunyaa kanarra jiru islaamaa jechuun pirsentii 23. So waliigalatti jarree islaamaatiif kiristaanaa pirsentii gara 54 jechuudha. Pirsentii 54 warra amantii islaamaatiif kiristaanaa hordofuu jechuudha. San keessa warri islaamaa pirsentii 87% sunnii jedhama. Pirsentiin 10-18 ammoo warra shi'aati jedhanii. Biileenni tokkoof miiliyoona 126 warra wayittuu amannuu jedhu. Jechuun pirsentiin 16 ummata addunyaa kanarra jiru warra wayittuu amanna jechuudha. Warra amaayitisti, agonistik, warra afaan Ingiliffaatiin jedhamu. Warri kunneen pirsentii 16 jechuudha akka amma waraqaan dubbisu kanarratti. Biileena tokkoof miiliyoona 33 hinduu jedha. Pirsentiin 15 warra hinduu warra jedhu amma hindii keessa jiran jechuun baay'ee isaanii pirsentiin 15 warra waan sanii amananii jechuudha. Miiliyoona 487 ammoo warra buddisti jedhaniiti pirsentii 7 jechuudha. Baay'ee isaanii chaayinaa fi biyya ollaa isaanii jiraatan jechuudha. Miiliyoona 405 fork religious jedhaniiti faith that are closely associated with particular group people amma funoo warra amantii saba adda addaa jechuudha. Sabni adda addaa warra amantii adda addaa qaban jechuudha. Fakkeenyaaf kan biraa warra isaan pirsentii jaha. Pirsentiin miileenii 58 waan ammoo amantii biraa warra amma bahaayizim, tohizim, jahinizim, shuantizim, sheekizim warra jedhanii akkasitti beekamanii jechuudha. Miileenii 13,850 ammoo warra jiwu jedhan 0.2 isaan. So akkasitti ta'anii jechama fakkeenyaaf wanti amma amantii kanallee si himuufi akki namni amanu kunillee akkamitti akka namni waliin jiraatu uumaa jechuudha. So uummanni akkana jira waa Oromoo kana keessa argine amantii Oromoo warra amma as keessa laaqamu kana keessa jiraate malee. Bara duriitti nama gurraachaa fi adii kana fa'aa dubartoota kana akka lakkoofne fa'aa himama. Nama lakkaa'u dhiisuun kun maalirraa madde waan sana keessatti wanti achirratti ka'u jira? Amma akka teorii adda addaatti jira. Amma yeroo baay'ee warri lakkaa'amuu barbaadu warruma humna qabu yeroo baay'ee warra faayidaa hin qabajan. Amma soosaayitii mara keessattuu rakkoo nama dhiiraaf dubartii jidduu jiru kun baay'ee guddaa ture. Amma dhiphataa deemaara. Cinaa tokkoon dhiphataa, cinaa tokkoon bal'ataa deemaara. Maaliif isaanii namni nama isan fakkaanne kana fixuu fedhii qabaa ture. Hedduun nama akka dubbatamutti nama gurraacha, dubartii, warri biraallee uma jijjiirani. Kanaaf akkuma fakkeenyaatti si kaasaara. Warra dhiiraa kana duubatti deebanii yoo ilaalan hojiin amma hojjetamullee hojii amma akka amma jiru kanaa miti. Hojiin baay'ee hojii humnaati. Inni wanno badhaa qaba, seenaa badhaa qaba. Rakkoof danda'ellee waan qabuuf keessa deemeeti rakkoo akkanaa hojjete. Amma wantummaa anaas kun rakkoo uumuu waan danda'uuf jecha. Sun akkasitti ture amma irra lufaniiti biyyuma marattu namni namumaa waan jedhu gaffidaniirani. Qabsoo namni baay'een godheen keessattuu qabsoo Ameerikaa deemte irraa ka'e waa hedduutu furame keessattuu amma rakkoon gurraachaa addallee yoo taate. Gurraacha ta'uun rakkoo guddaa qaba yeroo hajaa bayuuf deemtu. Yoo fuultokkitti nama jabaa nama maraayyuu faayidaa qabu wayii taatee akkasitti faayidaa saniif cadhisan malee addallee rakkooma adda addaa argita. Biyyuma amma nama kabajitii seera qabdii dimokiraasii qabdiyyaan kana keessattillee dhiibbaanuma jira. Waan dhiibbaa waan darbe irraa dhufe jechuudha. Lakkoofsuun mataa kun amma naa laallu akka addunyaatti fudhatama moo akka biyyaatti amma kan murteessu eenyu amma biyya biyyatti ofii murteeffata akka mootummaatti moo addunyaatu ka'ee namaa lakkaa'a moo maayin asirratti. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo deebii gaaffii kanaa fi marii hafimmoo qophii keenya torbeettitti deebinaa kanarraaf qopheeffanne kanuma haga torbeetti nagaannu tura.